Ana nunnukumba kan jedhamtu biyya Oromiyaa keessa biyyi tokko jirti. Ana nunnukumba sanatti bara 1994 mucaan Garramuu Jaallataa jedhamu kun namoota 5 wajjin maqaa samaxxanee dhoobameera. Dhuga ba'umsa keessummaa mo'aa luba Garramuu Jaallataa jedha seenaa. Dhuga ba'umsa kana mandiittan dhugaa beekta addunyaatti dhugaa beekta. Namoota 5 maqaan koo poosite. 94 immoo kutaa 8 baradhaan kubbaa taphachuutti baay'een beekama. Akka godinoota wallaggoota arfaniitti bara sana qoradhaa. Godina wallaggaa arfanii amma jiranitti kilabii Oromiyaaf taphatee kan darbe Garramuu Jaallataa Qanaan jedhama. Mucaan tokko immoo Garramuu Jaallataa Qajeelaa jedhama. Nu lamaantu kilabii Oromiyaaf darbe. Hin beeknu nuyi maaliif akka dabarrees kubbaa dhiitee galchuu waan beeka. Ijoolleen miidaa irratti na baattee sirbuu mashee waan beeka malee waan biraan beeku. Kan isin dhibu garuu facaasaa deemnaa inni dafnoo sirba tokko sirbine maqaa sirbichaa isinitti himu nagaan isiniif haa ta'u. Haleluuyaa. Sirbattii sirbine achumaan dhaqanii iddoo tokko nu galchanii achis waaqayyo na baase dhumarratti gurbattiin tukun lafarra turuun qabdu kutuu qabnaadhaan. Wayyoo tu gaafattu heeratee amma itti sitti lallaba. Namni kan biraallee jira. Isa nama jedhu isa karaa koo jedhamu dhabda malee. Duukeerraa waan fayyadamu qabu beektamni ani. Jiraachuun kee na fayyada. Nama si bira jirutti himi. Ati duukee na fayyadu jedhaani. Jiraachuu keetu na fayyada. Nana jeesiin sila jeesuu jedhiin. Ani uffatu warra jiraatoo gidduu jirraa jedhaa malee. Nagamai bakka sabode posita isine ba dase ko jira nu kumba kiru shedi kana chanu danera warri gaba sana duwati da barse ina kenan ne jiru namota shan kessa namonni afur gaba sama duwani anani nama jaba to ko jira magudina walla gaba na kamti rawjeta hajira to mayu nama jaba listi maka ko baate gaba dufe manan jirutti olgalu bar mela kessa na dosi dada danko Harabar mele kesan si ufat dun kamu majasa kesan si ufat deh kala. Majasa siapa korakasi? Majasa Yesus berhati. Majasa. Bar mele kesan isu kesan ufen harik. Warna berbadan gawan ufen ul kalan bar mele cari jete. Bar mele cari jete nada berse. Jadi boleh kesan kani berbadi nada bani. Barmela keessa jira garri namichi erga dhaqee warra na barbaadan galmaangeeti duumessa wayii tokko dhufee uffise ana nunnukumbaa duumessi wayii dhufee aanaa kee uffisoo irraa kaasee maalo duumessicha keessa baay'inaan jedhe nan bade biyya 94 kaasee amma 99 nan joore biyya lafaa nan joore nan jaawware kitaabatti xiqqoo kanarra jirti nan joore nan jaawware isa booda dhaggeeffadhaa biyya Fincaa'aa jedhamu keessa magaalaa Baatu jedhamtu beekuu dandeessu Barhaa jedhamti magaalaa Baatu dhaqeetan biyyi koo ajjeesuun na barbaada waldaan kiristaanaa luba na gochuu miti waardiyaa'uu nan gootu haati koof abbaan koo waa'ee kootiif garaa kututanii hundattuu hunduuti qaamna jenneen lakkaan oolanii aanaan nunnukumbaa baadiyyaa magaalaansaa addinaa kuteen kan isaan eega yoo jiraatu reeffa bakkeetti argamu kan isaan eega yoo jiraatu achitti du'e kan isaan eega yoo jiraate bakka isheen biyyaa baate hafti garbummaatti hafti kan jedhu duwwaan alan akkasan godhe farsoon tokko jira beektaa farsoo barhaa tokko jira himacheessa farsicha fuuleen galabatee afaan umarratti naqee machaa'een ibsaa elektirikii qabadhe waaqayyo sabaraha baatutti na oolcheen sitti lallabuu dhaabadheera ibsaa geekam godhe gaafan qabadhu ibsaa fuudhee girgiddaatti nadhe na ajjeesu dida andu'an barbaada wante lammaffaan qabadhe nadite erga duuti kun nadiddeedhee aareen warri na barbaadan na ajjeesan jedhe biyya gale gaafan biyya sii galumoo kan si dhibu warri hundi na ajjeesu barbaadan na qabuu diden andu'an barbaada wante dhaggeeffadhaa dhaqoo jiru dhumarratti haati koo dhukkubsattee gaafa isheen duuf kaatu mana namaa irra deemeetan birrii kadhadhee hospitaala naqamtee geesse
hamman hospitaala naqamte jirutti hattuun na jala deebitee sangaa obboleessa koo hangafaatti. Obboleessi koo hangafaa akka jedhe gurbattiin ishee haadha keenya fuutee dhaqxeetu sangaa keenya hatee miidiyaarra jiramu naan jedhe. Isa warri kaan na balleessuuf kaan miti isa obboleessi koo akka naan jedhe obsuu dadhabe. Haadha koo hospitaalaa fudhee galeen irbaata isaanii wajjin nyaadheen gaafa isaan mana cufatan finyoo okkotee irraa hiikkadheen laga dhaqe. Aqeen of fannise. Qaxxa nama qasiin diimaan tokko dhufe narraa kute. Nan dide lammaffaa yaabadhe. Ofan fannise. Qaxxa nanarraa jedhe. Nan kubadhe. Namni na ajjeesu dide. Ati na ajjeesu dide. Waaqa miti ati jedha. Sadaffaan aaree gaafa of fannisu. Garramuu naa jee dhufee har'a maqaa kee waan waaqayyo. Ati nyaatamtu dhala koo jedhe. Ati nduutu dhala koo jedhe. Warra masii ajjeesu barbaadan qorichummaa si barbaadu jedhe. Ati nyaatamta tuuteen ijoollee nyaataman du'a keessaa laafaa ta'e. Maqaa kee geeddaratu nduutu jedhe waaqayyo. Kunoo garramuun gaafa durii jedhamu mootummaadhaan luba. Waldaa kiristaanaaf luba. Ameerikaaf luba, Dubaayiif luba, Beeruutiif luba. Beekii mandii koo fasoosaaf baambasiif nachoof gooriif ani luba. Harka kee qabi nama si gara jibsi qabi. Raapasoo kapaara plaadiyaa seebetii baaya koomaa kanatti kaleessaa ishee fedhaani maaloo. Dhalootaaf karaa ta'uudhaaf. Dhalootaaf buddeen ta'uudhaaf. Dhalootaaf eebba ta'uudhaaf. Aniifati jala ayyaati. Hafneera jala maaloo. Naagalateeffadhaa.